Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa guyyaarraa kan ammoo mata duree haaraa kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru qubee dachaatiin jechoota ijaaruu kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Qubeen dachaa afaan Oromoo torba akka ta'e torban darbe keessatti akkan isin barsiisaa ture hundi keessan ni yaadattu. Gamanumaan qubee dachaa torba sanaanii jechoota ijaaruun akka inni danda'amu namni hundumtuu akkasiin beektan nan barbaada. Isa kanaaf qubee dachaa afaan Oromoo torba sanaanii jechoota garaa ijaarree wal wajjin barannaa. Namoonni maatii daandii barnootaa hin taane immoo sabiskiraayib, sheer, foloo gochuudhaan barsiisaa keessan Faqadaa Olaanii jajjabeessaa isin jedhaa. Namoonni biyya keessa biyya alaa teessanii barachuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu kanaan nu bilbiluu hin dagatinaa. Isa kanaaf jecha kan jedhu kana keessatti chaan qubee dachaadha. Maal gooneerra jecha jechuudhaani jechoota ijaarreerra jechuudha. Inni lammaffaarra dachee jedha. Dachee kan jedhu kana keessatti chaan qubee dachaadha. Dachee jechuun lafa jechuu akka ta'e hundi keessan ni beektu. Isa kanaaf dachee kan jedhu sagaleen gara duubaatti dheerataa gara fuulduraatti immoo ni gabaabbataa jechuudha. Gocha jedhamuun gocha. Buchoo, ichima, baachuu, faashaa, mucha, chuuchuu, guchii, gocha, jechama, dhaqe, fedhii, godhe, dhiqe, dhugaa, dheeraa, dhiiga, dhalaa, dhoose, jedhe, dhufe, dhiise, dhiira, fuudhe, dhagaa, keenya, nyaata, qabeenya, funyoo, teenye, koroonyoo, eenyummaa, nyaara, jireenyi, geenye, boonyuu, jireenya, tapha, kophee, ceephoo, suphee, dhiphoo, teepha, dhiphuu, teephii, phaaphaasii, phaawulos, buphaa, goophaa, shira, shaashii, shiroo, geeshoo, shufeerii, bashoo, shuumaa, shiishaa, reeshoo, shaamaa, liishoo, meeshaa, tsooma, betsii, tsaayyee, tsiimii, tsoomii, atsee, televezyiinii, zuwaazuwwee, taanzaaniyaa, dhageenye, nyaachuu, meeshaalee, dhiifama, gadhee, dhodhoose. Egaa hordoftoota keenya hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf turaa. Sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa.